السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين كي قالوا مسال كي ركموا تنجا كيسني بقربنا كانوا فتى ودي كان سنجة تسني جامر كيسنو فكسن جرتا تنجا فرامن ربي سن راجا سني جت أساي إن الداجر بشان تنمو باسه ككر جنما تيجي فتريت زورو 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 ترى رومال تارم هذا بران تراشة أيمي كفا ما نوريتي وجي مناكنة وقاربي دبجو جت بران كلمة وادا كنت فكيسي وجتا gara mataa keessanitti deebi'aa obboleeyyan dhugaa dubbachuuf aymii burraan gara mataa keessanitti deebi'aa oduu raafachuu mallasuu baadla way gudee nu jibbisiisee raana akka kiyyatti wallaahi burraan kii jiraana jibbisee diraamaan jiraan ijoolleen maaliif akka diraamaa kanatti galan hin beekuun amma namni hedduun dhuguma jedha amma viidiyoon jira dhugaa fakkaata wallaahi laazim amma diraan saburra sirriitumaan dhugaa dubbatu natti fakkaate fatana amma aymii bitinaa fatana maarti am jechi dhugaa asa burraan jedhee amma wanta tokko waan godhuun qabu burraan amma raajiin qabu mucaa kana garaasii keessa banee ilaaluutti hin qabu mucaa kana nyugachuu qabu maayini giddeetaa mucaan kun dhalatee kanaan erga lafa bu'ee booda bakka ilmi namaa dogongora yoo dogongoree taates yoo dogongoruu baates erga lafa bu'ee kan ilaalamudha bakka karaa gabaabaa kan biraan jiru kana malee boris ilmoo kootii miti iftaanis ilmoo kootii miti yoo jedhe yoo abbaa isaa quraana qabee kakate dhagaa qabee kakate namni isaa amanuu hin jiru kan isaa beeku rabbii fi ayyuu qofa kun immoo diraamaadha nan beeka osuma dhugaa akkuma fakkeenyaatiif jechuudha malee jechuudha dabalata immoo aymiini hawa maal jedhee aymiin fattane malee adda jechuudha dhugaa rabbii dubbachuuf viidiyootti kan lafa kaateetti deebi'anii olalan burraan baadee qalbii bada maal jennaan amma mucaan kun bakka aymii siyoon bu'e bakka burraa siyoon bu'e mucaan kun jireenya isii keessa yoo galte jireenya isii keessaa baasanii wajjin jiraachuu danda'u deebii burraa aymii kaleessa kennite burraan adda fudhatee dhufe mucaa kana okay qallaba mucaa kana ayyuu nan danda'a yoo koo ta'e garuu moo inni wajjin nan jiraadha si wajjin adda ba'uun barbaadu jennaan aymiin immoo ammaaraajii nuti immoo qabaannan si wajjin hin jiraadhu dabalata maal jedhe burraan hamma mucaan kun dhalatutti na wajjin nagoonni isaa jennaan ani hin barbaadu si wajjin hin jiraadhu jette hamma okay sa'aatii adagaa kana keessatti yoo burraa wajjin adda baate yoo burraa wajjin kaatee adda baate bor immoo mucaan sun yoo kasiin taane maal gochuutu jiru kana beekuun dirqamaa jechuudha garuu raankiin kuni aymii qofatu hin taane odeensii muluu fattanaadha burukkeen maaliif jennaan ijoollee hedduu gaggalabbatee fixee jira mataa namaa jechuudha dhugaa dubbachuuf raankii guyyaa irraan baay'ee natti sodaadhalee baay'ee natti ulfaate hin beekuun rabbiin